zeros of polynomial function. 1.3 kan jadi tamu zeros of polynomial function isa jadu ilala. Hangga tumur video kita nak jadi turu ini ramfatna zeros of polynomial function jatun mal jatun. Zeros of a polynomial function jatun mat dure isa rayu kane. Lakosa function isan kesat yoki nama polynomiali nufkenya misan kesat ti. Bak x galulan zero nufgod. Polinomiali kenesan zero kini tahu kan godu akamiti barbana kasmas akamiti behu dan dina isa jadu ilala hangat umura video kiat nawa jenturu ini rampatna kasmas video kana like godu dan jalkaba channel kana mo subscribe yang godin subscribe godu ini rampatna. In this section you will discuss an interesting concept known as zeros of polinomial function. Concept zeros of a polynomial function jedu ilala chuda syarat consider the polynomial function f of x equal to x minus 1 isa kana yo consider kan gonu tate bak x kana lakosa me galfanne 0 nuf kenne nikun bak x kana lakosa me galfanne 0 nuf kenna isa jedu ilalu daf jar kabaret f of x inkuni x minus 1 inkun gara function tiyo kan ilalu te linear function jedam linear function mali fi x ingenna power of rank abu kanafu linear function bifa ax plus b dan berefa me jerwan te kanafu ini kun linear function ida isa kana barbad braf mal guna x minus 1 is equal to 0 kanafu wani kana 0 gudu af yokin amma chi dabar sudaf x equal to asi minus 1 jiru fi roch termal ta plus ita ajur positif wani ta kanafu bak x kan yo wani kan gal fanu te 0 arganna chu gal fanne yo kan inalu te bak x kan wani yo kan gal fanu te 1 minus 1 0 ta kanafu wani ken bakant mal jama zeros of a polynomial function hala kanan f of 1 f of 1 tun bak x kan wani wan gal fanne f of 1 jenne du bisam f of 1 ken me te yira 0 da. We say that 1 is the zeros of polynomial function f of x. Lakos tokon gun zeros of polynomial function f of x kanati. Kanechun kan f of x kan 0 kan gudu bak x gale lakos tokko jechu. To find the zero of a linear first degree polynomial function of the form f of x equal to ax plus b. Isa kana barbadu daf where a is different from 0. Yero n ken different from 0 ta etti. Malifi n ken yo kan 0 ta utate 0 mba isu x 0 ta. 0 plus b. 0 plus b mbega ta b ta. 0 lukos kamiti yor edani yogin ammo yo kan hiru ta e sorry yo kan idanu te lakosum sanufta garo ammo zero kana lakos wahi ra yo kan irisum ta te lakos chum sanuta achu kanafu b1 te f b ammo constant number ta achu constant function kanafu linear function yu tawdaf en kenna different from zero to qaba different from zero to qaba we find the number x for which ax plus b is equal to 0 bifa kana yo kan nuf kenna mutai hala kamin barbanna kan jedu sep1 nuf kenna me jirachu da me sep isne nu halu kana jannu x plus b is equal to 0 yal gabarat x in kenna jijira wala chu x in kenna jijira wala a hi b ammo akka jijira wati garu ammo kube akka mani nuf urata bakana akka lakosati lakosoi nuf kenne akka lakosoi bakka buute chu e fi binken garu x in ken akki jiramat ilalu kam naske satti jal kabarat bi fakana yunu fkenna mi mal gona b kenna malatu wal itatin akki dawar fan wal cos f akki ilalu kam dan kanafu x in nu hafa x is equal to 0 plus b is 0 0 da jal kabarat 0 ha barre fanu 0 da b kenna yero akki dawar fanu plus in jira yero akki taromo maltu minus b ta uqab kanafu ax is equal to 0 minus b malta 0 murad isani minus b ta achu yijiro ma ti vid 1 f samboda amal gona x ki in tamfatu daf over a jenna garanas over a da
n a dhaan ni baddii, kanaafu x hin kenna meeqa taati? Minus b over a dha. Minus b over a dha. Bakka x yoo minus b over a kan buufanu ta'e, minus b over a kan yoo kan buufanu ta'e meeqa ta'a? 0 nuuf kennaa jedha. Kanaafu haala kanaan x is equal to minus b over a dha. Is the only zeros of a linear function f, where whenever a is different from zero. Zero n kenna zero irra adda ta'etti. Inni kunis maalif zero irra adda ta'uu qaba? Isa jedhu yookaan ilaalle. Yoo n kenna zero kan ta'u taate bakkanatti, n kenna yookaan zero ta'u taate maal ta'a? Undefined ta'a. Maalif lakkoofsa zero firuun waan hin danda'amneef. Garuu zero lakkoofsa firuun ni danda'ama. Lakkoofsa ammoo zero firuun hin danda'amu. Sababa kanaaf n kenna different from zero ta'uu qaba. As keessattis. Kanaafuu mee inni kun haala kamiin minus b over a kun haala kamiin 0 nuuf kenne isa jedhu haa ilaallu. Bakka x meeqa buufannaa? Minus b over a buufannee haa ilaallu. Jalqaba irratti ax plus b is equal to 0. Kanaafuu bakka x kenne maal buufannaa? Minus b over a buufanne jennee jirra. Kanaafuu a times minus b over a plus b is equal to 0. A kana a dhaan balleessuu ni dandeenya. Kanaafuu maaltu nu hafa? Minus b plus b is equal to 0. Minus b fi plus b yeroo walitti dhufan 0 wal godhu. Kanaafuu meeqa ta'a? 0 wal qixa ta'a? 0. Kanaafuu 0 nuuf kenna jiraachuudha. Sababa kanaaf formulaan kenna dhugaa nuuf ta'ee jiraachuudha. Kanaafuu bakkanatti minus b over n kun, minus b over n kun the only zeros of a linear function. Linear function kanaaf 0 kan godhu minus b over a kana qofa. Lakkoofsi biraan jiru. Maaliif linear function irratti maaltu jira? 0 tokko qofatu jira. Zeros of a polynomial function tokko bichatu jira jechuudha. Kana jechuun lakkoofsi bakka x nuuf galee hima san 0 nuuf godhu linear function keessatti tokko qofa arganna jechuudha. Lakkoofsa murtaa'aa tokko qofa arganna. Kanaafuu asitti maal arganna jirra? Minus b over a dhaan alatti lakkoofsi biraa kan bakka x nuuf galee polinoomiyaalii keenya kana 0 nuuf godhu hin jiru jechuudha. Liiniyarii irratti waan isin hubatuu qabdan liiniyarii irratti qofa. Garuu ammoo kuwaadiraatikii irratti, kuwaadiraatik fankishinii irratti lamaa fi yookiin isaa ol yookiin isaa gad ta'uu ni danda'a jechuudha. Kuwaadiraatikii irratti yoo fakkeenyaaf iskuweerii kan ta'u taate lama qabaatuu danda'a, isaa gadis qabaatuu danda'a. Kanaafuu waan isin gabaabumatti hubatuu qabdan liiniyarii irratti zeros of polynomialiin kenna tokko qofa ta'a jechuudha. Lakkoofsa murtaa'aa tokko qofa ta'a. Example waanii kana ilaallu. Example waanii irratti find the zeros of a polynomial f of x is equal to 2x minus 1 over 3 minus x plus 2 over 3 minus 2 kana barbaadi jedha. Sorry, minus 2 isoo hin ta'in. Okay, sorry, Omar kun qabu. Minus 2 isa kana barbaadi jedha. Maal goona nuyi jalqaba irratti is equal to 0 jennee barbaanna jechuudha. Is equal to 0 jennee barbaanna. Kanaafuu 2 jalqaba irratti achi dabarfatuu qabna. Yeroo achi dabarfannu asitti minus yoo hin jirtuuf maal taati? Pilaasii taati. 2x minus 1 over 3 minus x plus 2 over 3 is equal to yeroo achi dabarsinu maal taati? Positiva taati. Positiva lama taate jechuudha. Inni kun ammoo waamsisaan isaa wal fakkaataadha waan ta'eef waamsisaa isaa tokkuma keessaa fudhanna. Kanaafuu over 3 jennaan lakkoofsa akkuma jirutti barreessinaa jechuudha. 2x minus 1 minus jennee hammattuu fayyadamuun dirqama. Maaliif maayinasiin kun x fi 2 dhaafis waan dhaabattuuf kanaafuu maayinasii fayyadamnee maal goona? X plus 2 is equal to 2 jennaan. Kana jalqaba irratti maayinasiin tun lamaan kana iyyuu x fi 2 illee baay'isuu qabdu jechuudha. Kanaafuu 2x minus 1 maayinasii x dha yeroo baay'isnu maayinas x dha. Maayinasii pilaasii kana yeroo baay'isnu as pilaasii jira waan ta'eef saniif maayinasii taate. Kanaafuu maayinasii kana pilaasii kana yeroo baay'isnu ammas maayinas 2 ta'a over 3 is equal to 2 jennee
haala kanaan barbaanna jechuudha. Amma tuu jala meeqa jira? Waanidha. Lakkoofsa kamuu jala waan kaa'uu ni dandeenya. Maaliifi lakkoofsaan tokkoof yeroo hedduu lakkoofsichuu mataa waan ta'eef homaa rakkoo hin qabu. Kanaafu kiriis kiroos yeroo baay'isnu qaxxaamura yeroo baay'isnutti lakkoofsa tokko isa kanaa yeroo baay'isnutti lakkoofsichuu san ta'a jechuudha. 2x minus 1 minus x minus 2 is equal to sadii yeroo lamaan baay'isnu meeqa ta'a? 6 ta'a. San booda x fi jijjiiramaa fi jijjiirama gara tokko fidannaa. Akkasumas lakkoofsaa fi lakkoofsa gara tokko fidannaa jechuudha. Kanaafuu jijjiirama keenna 2x minus x tu asirra minus x jennaani. Isa kanas minus 1 jennaani. Inni kun minus 2 dha. Is equal to 6. 2x minus 1 meeqa ta'a? Kana jechuun jijjiirama kanarratti yeroo baay'ee wanni confuse nama godhu. Haala kamiin 2x irraa x hir'isnaa inni jedhu isinitti ulfaatu mala. Maal gootu? Karaa salphaa ta'een isa hubatuudhaaf x kana jechuun maal jechuudha? X tokko jechuudha. 2x jechuun x lama. Kanaafuu x lama irraa x tokko yeroo hir'isnu meeqa arganna? X tokko arganna. Kanaafuu x ta'a. Minus 1 fi minus 2 walitti meeqa ta'a? Baay'isuu miti. Inni kun minus irratti. Kana jechuun liqii namaa liqii takkaatu sun irra jira. Birrii takkaatu sun irra jira. San booda ammas nama biraa irraa liqii birrii lamatti dabalattan meeqa ta'a? Liqii sadii. Kanaafuu maayinas jechuun haala kanaan hubatuu ni dandeenya. Maayinas sirrii jennaan is equal to 6. Amma maal goonaa? Lakkoofsa gara lakkoofsa dabarfanna. Xiin keenna 6 lakkoofsa sadii kana maayinas sirrii kana yeroo dabarsannu pilaas sirrii ta'a jechuun kun. Pilaas sirrii. Kanaafuu xiin keenna meeqa ta'a? 9. Bakka x meeqa galfanna jechuudha? 9 galfanna. Bakka x 9 galfannee lakkoofsa kana 0 nuuf godhaa jechuudha. Bakka x kana yoo kan 9 galfannu ta'e maal nuuf godhaa? 0 nuuf godha. Kanaafu 0 of polynomial function kanaa meeqa ta'a? 9 ta'a. 9 ta'a jechuudha. So 9 is the zeros of f of x kanaati jechuudha. Kanaafuu bakka x kana 9 buufattanii mirkaneeffatuu ni dandeessu. Haala kamiyyoo kan jennu taate 2 times x meeqa ta'a? Lama baay'isu. X keenya meeqa jennee jirra? 9 jennee jirra. Kanaafuu isa kana bakka x meeqa galfanna? 9 galfanna. Lama baay'isu 9 meeqa ta'a? 18. 18 hir'isuu takka irra 3 hir'isuu xiin keenya meeqa? 9. 9 eda'uu 2 hiruu 3 walqixa ta'a 2 or isa kanatti yookaan galfannu ta'e walqixa ta'a minus 2 jennee galfanna jechuudha. Walqixa ta'e son ta'in minus 2 isa kanatti son ta'in maaliif galfatuu qabna? Kan gubbarra kanatti galfatuu qabna jechuudha. Kanaafuu mee isinitti galfannu? Fankishinii yookiin ammoo polinoomiyaaliin nuuf kenname isa kana waan ta'eef isa kanatti galfatuu qabna. Kanaafuu lama baay'isuu 8 lama baay'isuu 9 jechuudha. Xiin keenya 9 waan ta'eef lama baay'isuu 9 18 hir'isuu takka hiruu 3 hir'isuu xiin keenya meeqa? 9. 9 hir'isuu eda'uu 2 hiruu 3 hir'isuu 2. Maali walqixnu ta'uu qaba? 0 dha walqixnuuf ta'uu qaba jechuudha. Mee haa ilaallu isa kana. 18 hir'isuu takka meeqa ta'a? 17. 17 hiruu 3 hir'isuu 9 isa kana haala kanaan ammattuu fayyadamuu dandeenya. 9 eda'uu 2 meeqa ta'a? 9 eda'uu 2 11 ta'a. 11 hiruu 3 hir'isuu 2. Kanaafuu isa kana hawaadhaa isaa yookaan baasuu ta'e meeqa ta'a? 3 yookiin ammoo wal fakkaataa waan ta'eef homaa rakkoo hin qabu. 3 keessaa fudhanna. Kanaafuu 3 17 hir'isuu 11 hir'isuu 2 meeqa ta'a? 17 irraa 11 yeroo hir'isnu meeqa ta'a? 6 ta'a. 6 hiruu 3 hir'isuu 2. 6 hiruu 3 meeqa ta'a? 2. 2 hir'isuu 2 0 ta'a jechuudha. Kanaafuu fakkeenyi nuti hojjenne sirrii nuuf ta'ee jira. Xiin keenna 9 ta'uun isaa nu dhugoomsee jiraachuudha.
Kanaafuu haala kanaan karaa salphaa ta'een ilaaluu hin dandeessu. Zeros of polynomial functioning kenna meeqa ta'as kana keessatti x sadii sagal eega ta'e kanaafuu sagal zeros of polynomial functioning ta'a jechuudha. Similarly, to find the zeros of a quadratic function, second degree polynomial. Second degree polynomial yookiin ammoo polynomial degree isaa lama kan ta'e quadratic jechuun ax square plus bx plus c jennee ilaallee jirra jechuudha. Haala kanaan isa kanaan maal jennaan quadratic jennaan kan degree isaa lama ta'e. Where a is different from zero. Een keenya yeroo zero irraa adda ta'etti maaliifii? Een keenya yoo kan zero ta'uu taate maaliin warqaa deemuuf deema bx plus c dha. Bx plus c jechuun ammoo maal ta'a? Yeroo kana liinearii ta'a jechuudha. Kanaafuu een keenya akka liinearii hin taaneef maal ta'uu qaba? Een keenya different from zero ta'uu qaba. We find the number x for which x square plus bx plus c is equal to zero jennee haala kanaan barbaannaa jechuudha isa kanas. Kanaafuu een keenya different from zero ta'uu qaba. Example to find the zeros of each of the following quadratic function. Quadratic function kanniiniif maal barbaadi? Zeros of polynomial function isaa barbaadiidha. Kanaafuu haala kamiin barbaanna? Isa kana karaa baay'ee ta'een furuu ni dandeenya akka kutaa sagal keessatti baranii jechuudha. Jalqaba irratti isa kana x square minus minusii haala kanaan barreeffannee 16 is equal to 0 jennaan. Jalqaba irratti maal jennaani 16 lakkoofsi iskweerii ta'ee 16 nuuf kennu jira. Meeqa ta'a? 4 ta'a jechuudha. 4 iskweerii yeroo goonu 16 ta'a. Kanaafuu x square minus 4 square is equal to 0. Kanaafuu isa kana haala kamiin barreessuu ni dandeenya? X minus 4 square jennee is equal to 0 jennee barreessuu ni dandeenya jechuudha. X minus 4 square jechuun ammoo x minus 4 square kun x minus 4 times x plus 4 wajjin walqixa. Yeroo faaktarii isaa baafannu faaktaraayizeeshin yeroo goonu haala isa kanaan walqixa ta'a jechuudha. Yeroo baay'isnu haala kana akka nuun dhufuuf yookiin ammoo isa gubbaa kana akka walqixa ta'uuf haala kanaan adda baafatuu ni dandeenya. San booda maal gochuu dandeenya? X minus 4 is equal to 0, x plus 4 is equal to 0 jennee adda baafannee hojjennaa jechuudha. X minus 4 is equal to 0, x plus 4 is equal to 0. Kanaafuu isa kana yeroo achi dabarfannu meeqa ta'a? X keenya 4 ta'a. Isa kana ammoo yeroo achi dabarsinu meeqa ta'a? Minus 4 ta'a jechuudha. Kanaafuu minus 4 fi 4 zeros of f ta'u jechuudha. Zeros of f ta'u jechuudha. Kanaafuu linear polynomial function keessatti maal jennee jirra? Only one dha. Tokko qofa qabnaa jennee jirra. Garuu ammoo quadratic keessatti lama argannee jirra. Haala kanaan yeroo tokko ta'us ni jira. Garuu ammoo yeroo baay'ee meeqa ta'a? Lama ta'a. Kanaafuu zeros of polynomial function keenna minus 4 fi 4 ta'a. Kanaafuu itti galchinee ilaaluu ni dandeenya jechuudha. B irratti yoo kan ilaalu ta'e B maal jedha? G of x keenya x square minus x minus 6. Isa kana ammoo haala kamiin barbaanna? Akka kutaa sagal keessatti barannee bira tarreetti jechuudha. Een keenya meeqa? Een x square ta'a. Kanaafuu bakka een galtu kana meeqa jira? Waanitu jira waan hin barraa'iniif. Bx jedha. Quadratic function irraa yookaanitti ax square plus bx plus c ta'a jechuudha. Kanaafuu een keenya meeqa? Een keenya waanidha. B keenya minus 1 dha. C keenya minus 6 dha jechuudha. Kanaafuu haala kamiin barbaanna? P plus q fi p q dha. P times q barbaanna jechuudha. P plus q b dha walqixa. P q ammoo p times q ac dhaan walqixa kan nuuf kennu ilaalla jechuudha. Biin keenya meeqa? Minus 1 dha. Minus 1 dha. Ac ammoo een keenya meeqa? 1 dha.
sin kenna ammoo minus 6 dha. Kanaafuu tokko baay'isuu negatiifa 6 meeqa ta'a? Negatiifa 6. Amma nuti maal barbaanna? Lakkoofsa walitti ida'amee minus 1 nuuf kennu, kan waliin baay'atee minus 6 nuuf kennu barbaanna jechuudha. Kanaafuu inni kun meeqa ta'uu danda'a? Minus 3 fi 2 ta'uu danda'a. Minus 3 fi 2 dha. Inni kun haala kamiin ta'a yoo jenne, walitti yeroo ida'an meeqa ta'a? Minus 1 ta'a. Yeroo waliin baay'isnu minus 6 ta'a jechuudha. Kanaafuu minus 3x fi 2x jennee galfanna jechuudha. Minus 3x plus 2x. Bakka maalii galfanna? Bakka minus x kanaa galfanna. Bakka minus x kanaa galfanna. Kanaafuu yeroo galfannutti x square minus 3x plus 2x maalif bakka minus x digiitii lamaan kanniin galfannaa jechuudha. Minus 6. Isa kana bakka wal jala jijjiiruus ni dandeenya. Minus 3x fi 2x kana yoo wal jala jijjiirre somaa rakkoon qabaatu. Kanaafuu isa kana yeroo barbaannutti haala kanaan isaan kanneeniif koomanii isaanii baafnaa jechuudha. Lakkoofsa isaan waliin qaban. Kanaafuu x square fi 3x maal waliin qabu? X waliin qaban. X. Kanaafuu x asitti meeqa nu hafa? X takka nu hafa. Asitti ammoo minus 3 nu hafa. Inni kun ammoo 2 in jiru plus jenneeni 3x fi minus 2x fi minus 6 ammoo maal waliin qabu? 2 waliin qabu. Lakkoofsa lama waliin qabanii jiru koomanii. Kan asitti nu hafu meeqa? X. Kan keessa nu hafu ammoo minus 3 dha jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? X times x, x square. X times minus 3, minus 3x. 2 times x, 2x. 2 times minus 3, minus 6 dha jechuudha. Haala kanaan inni kun x minus 3 fi x minus 3 koomanii dha wal fakkaatan. Kanaafuu isaan keessaa maal goona? Tokko qofa fudhanna. X fi 2 ammoo wal eedaanaa jechuudha. Waan eeda'uu hin jiruuf. Kanaafuu x plus 2 jennaan. Times jennaan ammoo. Ammattu keessatti x minus 3 keessaa waan wal fakkaatuuf tokko fudhannaa jechuudha. Is equals to 0 jennee kaan ammoo. Kanaafuu x plus 2 is equals to 0. Fi x minus 2 is equals to 0. Kanaafuu isa kana yeroo barbaannu x in keenya meeqa ta'a? Minus 2 dha. Inni kun ammoo x in keenya inni kun x minus 3 dha jechuudha. X minus 3 dha. X minus 3 dha waan ta'eef x minus 3 ta'uu qabu. Inni kun ammoo maal ta'a? 3 ta'a jechuudha. Kanaafuu zeros of polynomial function in keenya minus 2 fi 3 ta'a jechuudha. Akka fakkeenya lammaffaa irratti minus 2 fi 3 ta'uu qaba. Kanaafuu mee inni hoo maal fidee jira? Minus 2 fi 3 argatee jira jechuudha. Kanaafuu minus 2 kana bakka x yoo kan buufannee kan hojjennu taate maal arganna? 0 arganna. Akkasumas 3 yoo bakka x buufannee hojjenne maal arganna? 0 arganna jechuudha. Kanaafuu quadratic function keessatti meeqatu jira? 2tu jira. Zeros of polynomial function 2tu jira jechuudha. Akkasumas fakkeenya biraas c fi kanneen kana fakkaatan fudhattanii haaluma kanaan hojjechuu ni dandeessu jechuudha. More akka clear isin ta'uudhaaf garuu maal fayyadamuu qabdu? P of x fi px kana fayyadamuu qabdu, pq kana fayyadamuu qabdu jechuudha. P plus q maalii wal qixxeessanii kaatu? B dhaan wal qixxeessanii kaatu jechuudha. PQ in keenya ammoo AC dhaan. A times C. Mee C irratti haala ittiin hojjettan isinitti mul'isuudhaaf formula kanaan hojjettanii deebii isaas karaa koomantiitiin isa kanas karaa koomantiitiin naaf dhiyeessanii jechuudha. C kana akkas ni galee ilaaluudhaaf. Kanaafuu C kana haala kamiin hojjettanii P plus Q B dhaan wal qixa. PQ ammoo AC dhaan wal qixattanii kaatu. Kanaafuu B keenya meeqa ta'a? B jechuun yeroo kamiyyuu kan X paawarii ofirraa hin qabne yookiin ammoo paawariin isaa tokko ta'e kan bira jirtu B ta'a jechuudha. Kanaafuu kan isa bira jiru maal ta'a? Minus 7 dha. A ammoo formulaa irraa yookaan kan ta'e A X square plus B X plus c dha waan ta'eef. Kanaafuu kan x square bira jiru a dha yeroo kamuu 4
ta'a jechuudha. B'n ammoo kan x bira jiru maal ta'a? Minus 7 ta'a. C'n ammoo 3 ta'a jechuudha. Kanaafuu haala kamiin hojjettanii b'n keenya meeqa jennee jirra? Minus 7 dha. A'n ammoo a times c jechuudha. A'n keenya meeqa? 4. 4 times 3 is 12. 12 ta'a jechuudha. Kanaafuu lakkoofsa walitti ida'amee minus 7 nuuf kennu. Kan ammoo waliin baay'ate 12 nuuf kennu. Haala kanaan kan walitti ida'amee p plus q1 jenneef kan walitti ida'amee minus 7 nuuf kennu. Kan waliin baay'ate minus miti positive 12 kan nuuf kennu. Barbaadanii haala siiniin hojjettanii akkasumas jalqaba irratti maal gootanii isa kana barbaadanii jechuudha. Lakkoofsa bakka x kana nuuf galu san booda erga argatanii lakkoofsa argatan san lakkoofsa walii dhaamee maayinasii torba nuuf kennu. Kan waliin baay'ate ammoo 12 nuuf ta'u erga argatanii booda maal gootu bakka maayinas 7 x kanaa galfattanii san booda hojjettanii karaa koomantiitiin naaf barreessitu jechuudha. Akka deebiin keessan sirrii ta'ee fi sirrii hin ta'in karaa saniin ilaalee hubadha jechuudha. Kanaafuu gaafii kana isin hojjetin bira hin darbina. Kitaaba irras jiraatu danda'a garuu ammoo hojjetamee jira kitaaba irratti. Garuu ammoo isin kitaaba isin hin ilaalinitti akka isiniif gale ilaaluudhaaf ofumaa keessanii shaakalaatii karaa koomantiitiin naaf dhiyeessa. Definitioniin kun maal jedha? For a polynomial function f and a real number c if f of c is equal to 0. F of c kenna remainder theorem irratti maa inni jennee jirra? Remainderiidha. F of C jechuun remainderiidha. Remainderiin keenya yoo kan 0 ta'u taate C keenya kanaafuu maal ta'a? C is 0 of F ta'a jechuudha. Kanaafuu isa kana remainder theorem wajjin waan wal fakkaatuuf baay'ee salphaadha jedhee yaada jechuudha. Isinittis karaa saniin salphatu danda'a. Note that if X minus C is a factor of F of X then C is a 0 of F of X example. Use a factor theorem to show that X plus 1 is a factor of F of X is equal to X raised to 25 plus 1. Akka factor theorem fayyadamiti akka X plus 1 kun factory isa kana ta'e polynomial kana ta'e ibsi jedha. Kanaafu isa kana haala kamiin ibsuu dandeenya? Jalqaba irratti X plus 1 meeqa jennee kana 0 jennee kana maalii fi x keenya argatuudhaaf. Kanaafuu x keenya meeqa ta'a? Minus 1 dha. Bakka x maal galfanna? Minus 1 galfanna. Kanaafuu isa kana f of minus 1 is equal to minus 1 raised to 25. Maaliif bakka x minus 1 galfanna waan ta'eef plus 1 jennaan. Inni kun jalqaba irratti isa kana ilaaluu qabnu. Paawarii isaa kana ilaaluu qabna. Paawarii isaa oodiidha waan ta'eef oodii jechuun kallattimaan lamaaf hin hiramu waan ta'eef haftee qaba waan ta'eef kanaafuu maayinas waan mataa jechuudha. Maayinas waan si'a barbaanne yookaan baay'isu ta'e si'a kumas yookaan baay'isu ta'e paawarii isaa maayinas waan paawarii isaa yoo kuma tokko goonis maal ta'a? Waanii ta'a jechuudha. Waanii ta'a yookiin ammoo isoo inni kun maayinas waan paawarii isaa isoo sadi goone meeqa ta'a? Maayinas waanii ta'a. Garuu ammoo maayinas waanii kana paawarii isaa isoo afur goone meeqa ta'a? Waanii ta'a jechuudha. Maaliif inni kun ivaniidha. Kanaafuu pozitiiva ta'a. Inni kun ammoo oodii waan ta'eef maayinasii ta'a jechuudha. Kanaafuu haala kanaan yoo kan ilaallu ta'e maayinas waanii paawarii isaa 25 yoo goone. Kana jechuun maayinas waanii kana si'a 25 yoo kan isumaan baay'isu ta'e meeqa ta'a? Maayinas waanii mataa. Pilaas waan. Kanaafuu isa kana yeroo walii ilaallu meeqa ta'a? 0 ta'ee jira jechuudha. Kanaafuu inni kun dhugaa nuuf taasisa jechuudha. Maayinas waanii kana yoo itti galfannu maayinas waan pilaas waan is 0. Sababa kanaaf x pilaas waaniin keenya faaktarii x reestu 25 pilaas waanii ta'a jechuudha. What are the zeros of f of x is equal to 3 into x minus 5 x plus 2 x minus 1. Zeros of polynomial kana maal ta'a jedha. Kanaafuu inni kun meeqa qabaatu danda'a?
yoo xiqqaate sadi qabaatu mala, sadi qabaatu malmee isa hunda yoo haa ilaallu. Bii irratti sadi qabaata jechuudha. Inni kun sadi qabaata. Haala kamiin jalqaba irratti lakkoofsa kanneen keessaa lakkoofsa zeeroo isiniif godhu ilaaltu. San booda zeeroo lakkoofsa kamiin yoo baay'isu zeeroo ta'a waan ta'eef lakkoofsa kana keessaa bakka eksii kana yoo meeqa buufanne zeeroo nuuf ta'a. Bakka eksii meeqa buufannee paartii tana qofa yoo kan ilaalu ta'e zeeroos of polinoomiyaalii fankishinii kana argatuu ni dandeenya jechuudha. Kanaafuu jalqaba irratti bakka eksii kana meeqaa galfannu? Faayifii galfannu. Faayif maayinas faayif zeeroodha. Zeeroo lakkoofsa kanneen hundaanuu yeroo baay'isu zeeroo ta'a waan ta'eef kanaafuu jalqaba irratti meeqa argannee jirra? Faayifii argannee jirra. Bakka eksii kanaa ammoo yoo meeqa buusnee lama itti hidhaan zeeroo ta'a maayinas tuudha. Isa kana ammoo bakka eksii kanaa yoo meeqa buufannee lakkoofsa tokko irraa hir'isu zeeroo nuuf kenna. Kanaafuu tokko yoo galfannee tokko irraa hir'isu meeqa ta'a? Zeeroo ta'a jechuudha. Kanaafuu waan jennaan. Zeeroos of polinoomiyaal fankishin isaanii isaan kanneen ta'anii jechuudha. A polynomial function cannot have more zeros than its degree. Polynomial function tokko cannot have more zeros than its degree. Degree isaa caala maal hin qabu zero qabaatu hin danda'u jechuudha. Garuu achii gad qabaatu ni danda'a. Fakkeenyaaf degreen isaa ax square plus bx plus c yeroo jennutti degreen isaa meeqa? Digirii isa kana ilaalaa jechuudha. As waanidha. Kanaafuu guddaan 2 dha waan ta'eef maal ilaalaa jirra? Kuwaadiraatiik fankeeshinii irratti digiriin isaa 2 waan ta'eef kanaafuu 2 qabaataa akka ture ilaalaa jirra. Akkasumas liiniyarii keessatti ammoo ax plus b isa jedhu keessatti ammoo digiriin keenya meeqa? 1 dha. Xiin keenya paawariin isaa 1 waan ta'eef kanaafuu 1 qabaa jechuudha. Kanaafuu haala salphaa ta'een karaa kanaan ilaaluu ni dandeenya. Viidiyoo keenya kan guyyaa har'aa haala kanaan xumurre jirra. Yeroo itti aanutti 1.3.1 zeros in the zero multiplicities isa jedhu ilaala. Kanaafuu namoonni chaanal kanaaf haaraa taatan subscribe godhuu hin irraanfatin. Akkasumas viidiyoo kana like share godha. Namoonni tiktookii fayyadamtan ammoo liinkii isaa diskiripshinii irra isiniif kaayaa jira waan ta'eef karaa saniin seenaa irraa fayyadama. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti turtii gaarii.